gaafa salgiin boru jedhanii aga torbee tokko jechuudha. Beeka. Nubiratti ji'aan dura imiri jennet nubiratti imiri ganna imiri jennet imiri bari adu imiri san jalqaba imiri akai Yaa moor guyyaa lama guyyaa sadi gaafa farsoon faatti naqamu sanirraa jalqaba moor jechuudha. Gaafa biqil akkas naannoo garaagarummaa jiru garuu hunduu tuulama keenyas tuulama waluma tokko keessa jirra. Nubiratti imiri jamamiti ayyaana ganna imiri dubarri urbooti akayin namni fi gingilchaatti imiri jennamiti gadi baane akkas jedhame hundi salphanne inna yeroo san galgala san dubarri heerumtu bara san heerumtu sida qabdu kan maziyaarra maalo kan something dubarri kan heerumtu jirti taanaan galgala mana shida aduma san adu imiri jenne san imiri qabu mana shitti goon maalif mana shitti imiri goona sete ishi afgadaa imiri dubrummaa keessa baate heerumu waan ta'e imiri waan kan hunda qabannee mana shi dhaqna achitti imiri jenna galgala achuma waarsiisa eegala ji'a tokko amma maal goona sete har galgala waarisiisa hin deemtu hojii kana hojjettee fittu malee jedhanii hojii nutti kennamu. Animeta afani illee si fudhatu akkoo kiyya biran ture maazarii biran ture akkoon kiyya biqila faadaa kinaan jetti beektaa gabaa deemte gaafa qidaame gabaa deemte gaafa lammaffoo gabaa deemte gaafa dhuftu waarisiisan jiraati taanaan biqila kana daagtee yoo fitte malee hin deemtu naan jedhe. Hojii fittu malee naan jetti hojii fittu malee deemuu hin dandeessu naan jetti beektaa. Galgalas buna hin dhugu warri keenya hin beekta ganama qofaa miti galgalas buna hin dhugu warri keenya hin beekta. Inna buna kana daffisi jedhu abeet hojiin intala durbaa keessa mana keessa ani hangafa durba keessa mana dhiirata hangafa garuu kanas godhi humni kiyya humnan se'e mi'aan odoo nyaaddu nan uqqadha lifaati dhaqa. Amma imirii kana annoon waarisiisa kana nan hafalaa yoo nan ja'u nan jaro ja'e fituba dafee hojjedhee tanan fiffitadhee qopheessee imme kuno deemuren ja dibbeen jechuu eegallaan mataan kiyya akkana ta'a eda ani sirbituudha of hin beekne jerikaanii rukun dabar jerikaanii rukutaa yeroo san anyway yeroo gaarii abeektaa jijjiirama waggaa shanii afur keessa jiru salphaan seenaa iji obboleeyyan kiyya namaayii waggaa sadi ani isaan dursu yookaan waggaa shan isaan dursu laayifiin ani dabarsi kana dabarsine aadaa akkanaa kana dhugaa rabbi bareedaadha waan bareedaa namni ol jaalataa waarisiisa deemaa iriyaan olitti eexoo dhugnaa galgala eexoo barabba jaalalli hamaan gaariin jiraachuu qabne eexoon sun bar namni dhugu ani amma ogoonaan jee dhugu odoo nama qoricha hamaa nama fayyisa jedhani ani gisee maal akkan ta'e jaalala akkamii akka ta'e garuu yeroo gaariidha anyway aadaa bareeda. Ani mucaa ollaa keenyaa tokko ture beektaa sirba kee kana na affeera bishaan yoon bu'us sirba kana si affeeretti na diddaanaan jira. Wadaajii qabdaa rakkante nuyi hiriyummaa aarsaa kan nu kaffalchisu hiriyummaa micayyooti. Yaadni kan biraati dhiisa. Amma deemee wadaajii kana. Baay'isee waan akkasii jechuun wadaajii tun akka ammaa kanaa miti yeroo san kabaja qabaa dhugaa. Dhiironni illee si kabajanii dubarri illee akkasuma jechuudha. Yeroo bareeda ture baay'ee. Dhugaadha baay'ee. Hunduu kabaja ture gisee san maali namni sol jaalata. Hiriyaan ol kabajatu. Even waan biraa keessa seente taanaan mucaan si fuudha malee si dhiisu baay'ee jechuudha. Ani koo wadaajiin sun amma gaaffisi gaafa dhagaa adumaa bakka kaartaan kenna carraadha. Wadaajii suni intala san fuudhuun hin danda'u. Hin danda'a malee hin danda'a. Hin danda'a maaliif seete amma fakkeenyaaf maatiitu kennaa mitiiree intala ebeluu jedhanii fageenyaa dhufanii kadhatanii miti yoo mukaan mucaa sun gahuu dhiisuu danda'a.
yookaan immoo warri si eeyyamuu dhiisuu danda'a beeki. Sibgalee yookaan maatiin hin eeyyamanii yookaan mucaan sun fuudhaaf hin geenye ta'a. Beeki wal fudhatanii fa'aa akka badan beektaa? Maatiin fakkeenyaaf Durin jira. bakkee biraas. Yaa amma fakkeenyaaf gaafa wal jaalattee otoo jirtu maatiin kee nama biraatti si kennuudhaaf waraqanni gaafa dhufu itti himti fudhatee fa'aa bada jedhe. Akka buttii sanitti jechuudha. Innaa dirqamaan jechuudha. Dirqamaan akka maatiin isaallee eeyyaman jechuudha. Innaa waan ajaa'ibaa ture. Anyways dhugaa Buttaan baga malee jiraata. bakkanii baduu kana hin jedhin hin jirru. Durin jira. Maal jettee? Buttaan deebi'uu qaba moo hafuu qaba? Amma bakka kana haasa'uuti ati miyuutii qabadhu Eldaana. Eldaana miyuutii qabadhu. Amma carraan kan bakakkaati. Qabadhu boontu ati amma uffitee qabadhu. Carraan kan bakakkaati. Naai mulu akkam nagara. Bakakkaa salaalee haasa'i.